Qabsoon mootummaa naannoo Oromiyaa jalqabee manneen maree sadarkaan jiranitti itti gaafatamummaa isaanii sirnaan akka bahanii fi carraa gaarii kan uumu ta'u waajjirri caffee Oromiyaa beeksise. Waajjirichi dandeettii raawwachiisummaa manneen maree cimsuu fi itti gaafatamtoota waajjiraalee manneen maree fi ogeeyyii fi magaalaa baatuutti leenjii kenneera. Itti gaafatamaan waajjira caffee Oromiyaa obbo Sammaan Abbaa Gojjam kaayyoon leenjicha mana maree hordoffii fi to'annoo qaamolee mootummaa sirna dimokiraasii akka dagaagoo bulchiinsi gaariin akka hojiirra oolu qabeenyi mootummaa fi qabeenyi uummataa fi mootummaasii hojii yaadameef ooluusaa akka mirkaneessuuf yaadameeti jedhan. Hirmaattonni leenjichaas seektara kanaa fi xiyyeeffannoo kennuu dhabuun meeshaalee riformii sirnaan hojiirra oolchuun itti quufinsa maamila mirkaneessuu dhabuun hanqina jiru akka ta'e dubbatan. Hoogganaa Xaanaan Biiroo Pabliik Sarvizii fi Misooma Qabeenyaa Humna Namaa Oromiyaa Obbo Tasfaayee Ababaa meeshaalee riformii hojiirra oolchuun gaaffii uummataa sirnaan deebisuudha jedhan. Kanaaf dandeettii raawwachiisummaa ogeeyyii cimsuun dirqama jedhan. Namnis bakka jirutti itti gaafatamummaa isaa bahachuu qabas jedhan. Dhimmoonni wal caalmaa miindaa seektaroota gidduutti mul'atus qorannoon deebii akka argatu himan. Riippoortarri keenya Birhaanuu Haayiluu akka gabaasetti leenjiin kun godinaalee Oromiyaa sagaliif kennamaa jira. Godinaalee hafaniifis itti aansuun fudhatu jedhan.